Yooyyaa jaalattootaaf hordoftoota Daa'imtuu Miidiyaa, nageenyi keenya fulumisan jirtanitti isan qabu. Wal argii ilmaan Guyyoo Gobbaa torbaaniin dura gaayootti itti keeyyatte. Har'a immoo Liiban aana Gumii Eldalloo arda jala Sassaqitti wal argiin ijoollee gam Liiban yatti keeyyatte. Wal argiin tun maan? Ijoolleen tuni nyaachis maan hojjette? As keessatti wanni isiin daladdamaan itti dhiyaadhaa akka ittisuu qoomni tanaatti nu waliin tura. Gadaan wargaara gaannet walutubden jet gadaan nu wantee gaadis munateen waa qabballis hin eenyummaatiyya lallabee dhageessisa addunyaa. Wal argiin ilmaan Guyyoo Gobba buleeti. Ilmaan Guyyoo Gobbaa gammii gugurdoo. Gammiin gugurdoon tun am nyaachis nyaati. Nyaachisaan dur wal argii qabdi. Wal argiin tunin gogeessi ilmaan Guyyoo Gobbaa kun fula jiru cufa walitti dhufee wal arga yookaan wal barata. Qa'een itti wal argan tunin qa'ee fulleelleeti. Qa'ee tanaan moona bal'oo jedhan. Moona tanas sanga kennaniifi sanga kennaniif kan argatee jettee qabdee mukkeetti sirbite. Yoo itti sirbiteen duuba elellittiin yookaan haadha hartana yaamanii sanga kan qabdee abbaan warra ariirrata. Ittaanee ilmi isa hangafa ariirrata. Ittaanee lubi ariirrata. Abbootiin ariirrattee ijoolleen ariirrattee horii kan gorraan. Sanga gorraan kana dhiiga addaan qabattee meedhichi banfattee waliin geetti. Moona tanas sanga qalattee eebbifte kaati. Yoo asitti wal arganiin duuba garqa ilmaan badhaadhaa yaani. Ilmaan badhaadhaa jechuun ilmaan abbaa hin qabne jechuudha. Duub Booranii ilma abbaa hin qabne hin jedhu, afaan seeda ilmi badhaadhaa jedha. Ayyee, maqaan kiyyeen Boruu Qabilaalaati. Wal argii ilmaan Guyyoo Gobba buleeti jechuudha. Qa'ee nutti argamtuun qa'ee Fulleelle hangafaati. Boorana hangafa Booranaati. Qa'ee Moona Balloo jedhama. Moona Balloo jechuun sun immoo horii guddaa qabaattee fi xiqqaa qabaattee fi yoo xiqqaa qabaattee kennitee eebbiftee kenniti. Ogummaa tokko qabaattee tokko kenniti. Moona Balloo jedhamtee eebbiftuu tanaati gaggeessine jechuudha. Jirti tunini wal argedhe. Wal argiin tunini kan irraa gaaf kaate gar ilmaan badhaadhaa deemte. Wal argiin daandii walaannaan daandoo kutteedha biyya sirbite. Amma moona bal'oo tanaatti eebbifattee moona qalajitoo tanaatti eebbifattee isi harma kaatu gar ilmaan badhaadhaa deemte. Ilmaan badhaadhaa sun hamduu isteep isteepiin akkuma wal dur jirtu uumaan irra qalachaa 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 sangaa kan qalachaa deemte. Ulfinni ijoollee nyaachisan Booraan biraa qabdu, aadaa Booranaa keessatti ijoollee nyaachisaa suni ulfinni guddaa qabdi. Ulfinni isiin qabdu gisee amma isiin karaa deemtu mirgi hin baane. Yoo isiin nadheen namni mirga bahe nun arginu mirga isiin baate cirrr inni daban. Duubi ijoolleen tun yoo jiltana baatu wayaadaa naqatte, daaya yookaan waraan, sulluut yookaan billaa, xirroo qabattee yaati. Qa'ee bulti cufatti sanga qalatti, bisaan gurraachi hin dhuddu. Haareera malee yoo karaa yaatee dheebotullee yoo karaan itti fagaatellee olla namaatti hin gortu. Abbootii goree fuudhaaf. Karaa yaat kanalleetti waan mirga baa guddoo hin jaalattu. Wal mur karaa afaan lafa cufatti in irreenfatti. Agayaat kan meeshaa aadaa harka qabate. Tokko suu'idhaa irraa jalqabdee ubbaar abuyyadii bitattee hodhatti. Kaaniini kan. Kun akka kaanitti waraan jedhan. Garuu Booranii waraan jedhu daa jedhanii. Kanaan immoo kaaniin kan. Kun billaa. Garuu billaa hin jennuun, kanaan illee sulluu jedhan. Sababi immoo afaan seeda. Booraniin akkuma beekamu afaan seeda. Kanaafuu afaan seedee sulluut daa jedhanii akkana. Kaaniin immoo xirroo. Xirrooleen faaya aadaa keessas tokko. Kaanii meedhicha. Meedhichi immoo sa'aatii galgal dhuftee sangaa qalattetti gisa yeroo eebbifate kamuu Boorana keessa kan meedhicha jechuudha. Akkanaan beekama waan kan qabatte deema. Wayatan hin jijjiiratti ijoolleen tun gooroo sanumaan geegessiti. Hin dhiqatti ijoolleen tun eegii jiltanaaf alaa baate amma ag jiltan hin harka qabdu bisaani gurraachin dudduu bisaani ariira calla dhitti. Bisaan fuul hin daattu eegi jila baate ollaa nama hin seentu. Olla nama hin seentu abbootii waliin jirti abbootii waliin waan jirtuuf gisa isiin dheebottellee abbootiin gaaddisaa gorsite olla suni bisaan fuute ittiin ol deebite malee olla nama seente bisaan hin dhugdu. Nyaachis kan gogeessaan nyaatan. Gogeessi kun guyyaa nyaachisa diqqeen narra nafan. Mucaan dhalatelleen maqa baasanii fidan. Aadaa. Ijoolleen nyaachisa tuni Booran biratti ulfin guddaa qabdi. Isiin tuuta. Tuutti tuni eebbiftin qabsiifti. Abaartulleen cubbifti. Ijoolleen tun yoo nam fiixee abbaa gadaa ta lallabani garkuusaa dabarti. Moona kee bultii aadaan immoo aada jechuun diqqaa guddaa hin jedhamu. Luba jechuun amma ijoolleen xiqqoo jira. Edda dhalatellee yoo ilmaan guyyoo gobba bulee kan ta'e dhufee moona tan kee bula. Guddaan hin jedhamu lub tokko jedhama wanni kun. Yoo fedhee ganna maaniin hin deemu lub jedhama. Lub tokko jedhama. Ilmaan guyyoo gobbaa bulee jedhama malee kun ganna gana kun maanii addaan hin qoodamu wanni kun. Lub tokko jedhama. Yoo fedhe eessa dhalate sadarkaan addaan hin baasanii jechuudha. Nyaachis kana nyaachis kan waggaan itti nyaatanii wanni wagga 8 8 marsa raabii dabballee wagga 8 teettee mata buufatti wagga 8 ta'anii gammee irra gar raabomaati raaboom irra gar doorii irra gar gadoomaati jechuudha. Akkan tartiib qabdi. Guyyaa har'aatii fi cuftinuu wal gulallee dhufuu hin dandeetti, wal jalallee dhufuu hin dandeetti. Naannolee natti dhiyaatti xiqqoolleen cuftiin dhufti, suubbotilleen hin dhufti. Dhageette? Guyyaa immoo isiin mucaan yoo dhalatellee maqa baasanii jirsuu irra noollee jira. Guyya godocha sun guyya nyaachisaati. Ta wal argisan irraa immoo uf nu qabdu hundu nu dandeettiin. Tokko loonti isaa, tokko reeti isaa, tokko gaalti isaa lamuma sadii keessa dhufu. Akkuma yerootii wal qabsiisanii, akkuma yookaan adiyyoo isaatii wal qabsiisanii jiroonni tolchanii isaa, kanaafuu cufu dhufuu hin dandeenye. Guyyaan isiin immoo tokko hin namne guyya godocha. Karaa dheeraa deemnee bullellee foon malee, aananii foon malee hin bullu. Foon yoo nyaannu immoo billa keennaan qalaqnee nyaanna. Ilmaan badhaadha, ilmaan abbaa hin qabne, ilmaan abbaa hin qabne jedhu Booran, ilmaan badhaadha jedha. Amma ilmaan badhaadha irra yoo guddoo taate, yoo xiqqoo taate, agi isin jirtu cufarra xumurree agasi xumurama. Kaan immoo waggaa dhufa, adoolessi dhufu, adoolessi waggaa dhufu itti fufaa jechuudha. Daawwattooteen Tadaa'imtuu Miidiyaa, qoomiin guyyaa irraatii fi nu qopheeffatan fakkaatti. Namni san gartan kun nyaachisan nu dudduub jira. Amma nyaata nyaachis ollaa eed bulanii nyaatanii gara olla dhibii yaa'u jiran. Kanaafuu aadaan teessan tana daawwattanii nu waliin turuu keessaniif galata qabdan. Horaa bulaa deebana. Warri aadaa harka qabdan adda teessan jabeessaa ittiin bulaa, adda teessaniin boonaan.